namni asiru kun hundu bifee akka bahuu fi akka dubbisu abdiin qaba. Maal jechu shanan gibee bifee bahuu qofa miti, hiriyootaaf, dhaloota boriif, maatiidhaaf, ilmaan afaan isaaniitiin irratti guddisuudhaafis kitaabni kun kitaaba baay'ee barbaachisaa fi gadi fageenyaan kan qoratamedha. Dubbiftanii agartuun abdii kan kooti. Ittaansuudhaan injineer Gaalee Abbaaboor gara waltajjiitti affeeraan jira. Abbaa cidhaadhaa, abbaa seenaa shanan gibee qotee baase amileen nuti madha. Amileedhaan nuti madha. Amileedhaan injineer Gaalee Abbaaboor gara waltajjii dhufee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee dubbachuu irra nu daangeessanii hedduu akkan dubbanne keessummoota baay'eetu jiru. Keessummoota keenya keessaa kabajamoo pirezidaantii mana marii olaanaa dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaa Sheekh Hajji Ibraahiim nu keessatti argamu. Akkuma kana sheekni keenya Sheekh Amiin Biroo kan Keeniyaarraa qaxxaamuranii dhufanii Sheekh Anwar Yusuf baay'een keessan hin beektan ta'a. Eega silaatii baay'ee maqaan hin kaane nama ummata Oromoo biyya alaa guutuudhuma Awurooppaa fi Ameerikaa keessa jiru kan qaraasisaa jiru jechuu danda'ama. Baay'een keessan quban qabdanii. Akkuma kana kanan utuun galateeffatin hin darbine bulchitoota keenya lammaan obbo Abdul Hakim Muluutii fi obbo Tijjaanii Naasir galateeffata. Du'aatonni akkuma kana namoonni biraallee hayyoonni Wallaggarraa, Harargeerraa osoo ni waamen ni ulfaata, karaa dheeraadha jennaan didanii namoota meeqatu gara nama 20tti kan dhiyaatudha kan dhufe as jiru. Wallaggarraa kaanii Iluu Abbaaboorraa kan dhufe jira. Guutuma Oromiyaa, kutaalee Oromiyaa hundarraa dhufe namni jechuu danda'ama. Isa kanaafuu waan baay'ee nama gammachiisudha. Ani wantan hamma dubbachuu barbaadu harkatti daangessan hedduun dubbadhu. Kitaaba kana barreessuuf wamtiin akka kaase jalqaba sila namoota seenaadhaan professional ta'an seenaa irratti xiyyeeffannaa addaa godhanii qorannoo gadi fageenyaa godhanii barreessu jechuu abdiin qaban ture. Akka carraa ta'e mee kitaabolee kutaa Oromiyaa biraatti illee barreeffame kan kitaabuma naannoo tokko gadi fageenyaan qoratee barreesse jedhee hedduu barbaadee arguu hin dandeenye. Kitaaba Dr. Nagaasoo Gidaadaa afaan Amaaraatiin Sayyoo Oromoo Taarik jedhanii barreessantu hanga ta'e wayyaadha. Naannoo tokko irratti gadi xiyyeeffatee barreeffame. Akkuma kana naannoo Jimmaatti kitaabni Profeesar Muhammad Hassan barreessan xiyyeeffatee haa barreessu malee hanga hundeeffamaa mootummootii shanan gibee irratti dhufee dhaabbate. Kitaaboleen biroos kan Dr. Kataboon barreessan seenaadhuma Abbaa Jifaar qofa irratti gabaabbata. Seenaan gootolee biyya kana, hayyoota biyya kana, gumaachi biyyi kun Oromiyaafis ta'ee guutuu Itoophiyaatiif gumaache kan inni sirna gadaa keessatti qabu, kan inni amantii keessatti qabu, kan inni sirna dinagdee keessatti qabu baay'een isaanii awwaalame. Awwaalamuu bira darbee gootuma qabaayii sadarkaa jedhamu bira ga'e. Maaltu kanaan ga'e immoo tokko seenaan isaa barreeffamuu dhabuudha. Lammaffaa namoonni miidiyaadhaan leellisanu, kan baanariidhaan suuraa jaraa fannisanu, kan waa'ee jaraa labsanu dhabamuun akka waan goonni hin jirree ta'e. Ijoollee hiriyoota keenya kutaalee Oromiyaa adda addaatii wal argina. Mee Jimma gootuma maalii qabaa jedhanii yeroo isaan nuun falman fa'itu jira. Sababa kana seenaan qoratamee ol ba'uun dirqama. Gootolee guumaa jara akka Abbaa Digga Abbaa Duulaa warra gaafa waraanni Taklee Hayimaanoot mootii Goojjam gara guumaa dhufu gibira gabbarii jennaan Abbaa Digga Abbaa Duulaa maal jedhanii maqaan Taklee Hayimaanoot Adaal Tasammaa jedhama. Maqaa mootummaati Taklee Hayimaanoot. Yohaannistuu moggaase yeroo sana mootoleen mootummaa giddu galaa ijaaruu fi qabsoo godhaa turan mootummaa sadi ture. Yohaannis Tigraay irraa, Taklee Hayimaanoot Amaara naannoo Goojjam irraa, Minilik naannoo Shawaa irraa ture. Warri kun hundummoo walumattuu qabsoo guddaa qabu.
taklee haymaanot dursee gara kibba dhiyaa kana to'achuuf hogga dhufu abbaa duulaatiin gibira gabbari jennaan lakki Adaan jechuun maqaa adurreeti gabbarri adurree immoo hantuuta malee gabbara biraa gonkuma siin kennuu jedheeniin. Achi kee gootummaadhaan lola guddaa lolee lolli inni bakkee Ganjiitti hoogganaa waraana Taklee Haymaanot Darasuu jedhamu wajjin gaggeesse namoonni guumaa hedduu qabsaa'anii kitaaboleen gariin nama hanga 6,000 achitti dhume jedha. Dhiigni guyyaa san dhangala'ee farda jilba dabarfatee jedhama. Yeroo dheeraadhaaf uummanni guumaa lafa sanarra fardaan deemee hin darbu. Maaliif jennaan lafa dhiigni gootolee keenyaa itti dhangala'eedha jedha ture. Dhaloollan irraa garuu gonkuma yaadataan jiru tasuma dagateera. Gootoleen akkasii jiraachuun warri biyya ijaaruu keessatti gahee guddaa taphatan asii miti hanga Aduwaatti loltoota hedduu hirmaachisan seenaan jaraa dagatamuun Abbaa Joobir Abbaa Duulaa seenaa guddaa kan hojjetan gaafa Xaaliyaaniin biyya kana seentu Oromiyaan akka guutuu addunyaatti beekamuu qabdi jedhanii Xaaliyaanii irratti imbaasii bananii Yaman irratti Keeniyaa irratti imbaasii maqaa Oromiyaatiin bansiisaa turan. Maaliif seenaa isaanii qalamni barreessuu dadhabe laata? Dagatamuun maaliif barbaachise? Isuma jedhurraa kaaseen xiyyeeffannaa kanarraa ka'ee boqonnaa gurguddaa 5 of keessaa qaba. Boqonnaan jalqabaa seensaa fi seenaa Oromoo waliigalaa seenaa uummata Kuush kan dubbatu ta'a. Boqonnaan lammaffaan immoo Oromoon Maccaaf Tuulamaa eessa turanii naannoo madda walaabuutii bakka kam qubatanii turan gaafa sirna haaromsa gadaa achii ka'anii immoo gara kamitti babal'ifatan yeroo kam odaa na beekan isaanirraa fuudhame odaa Maccaaf Tuulamaa dhufanii qabatan yoom naannoo kana immoo odaa Bisil odaa Hulleerra qubatan seenaa waliigalaa achi keessa jira. Boqonnaa sadaffaa irratti hundeeffama mootummoolee Gibee 5 hubannoonni hanqinni jiru. 5 Gibee mootummaa 5 of danda'e qaba. Mootummaan jalqaba hundeeffame Limmuu Innaariyaati achirratti barreeffamee jira tokkoffaa. Lammaffaan mootummaa Guumay. Sadaffaan Gommatu hundeeffame. Jimmaa Abbaa Jifaar afraffaa irratti Geeraan 5ffaa irratti kan hundeeffame. Hundeeffamnii fi adeemsi mootummootii kanaa hundinuu seenaa of danda'e qaba. Namoota gumaacha gurguddaa gumaachantu jiru. Mootummoolee gumaacha gurguddaa gumaachantu jiru. Isa kana kitaabicharraa akka dubbiftanuu isin affeera. Boqonnaan 4ffaan mootummooleen kun hanga kufaatii isaaniitti hanga bulchiinsi Oromoo sammuu namaa keessaa badee dagatamu tokko maaltu ture hanga bara Haile Sillaasee keessumaa hanga bara 1941 maaltu ture waan jedhu bal'inaan irraa haasa'eera. Inni dhumaa amantiin Islaamaa yoom biyya kana keessa seenee kallattii kamiin seenee kallattii daldalaatiin kallattii godaansaatiin kallattii beektotaatii fi hayyootaatiin akkuma kana yeroo inni Limmuun seenee Guumaa seenee Gommaan seenee Jimmaaf Geeraa seenee bal'inaan dubbadhee dhumarratti namoota amantii Islaamaa babal'isuuf hanga ta'e gumaachan dubbadhee kana hunda qorachuudhaaf yoo xiqqaate kitaabolee 40 ol ofii harkaan banee dubbise isa kaan kallattii biraarraan irraa fuudhee manguddoota immoo 5 Gibee hundayyuu deeme har'aas keessa jiru. Abbaa Jiyaa Dhibbaa Maccaa Abbaa Hirranaatii fi warra isaanii wajjin turan gadaa Maccaa kan Limmuu warra jara Beeroo jechuudha. Akkuma kana Gommaan yoo xiqqaate manguddootii 15 ol dubbiseera. Guumaas manguddootii hedduu dubbiseera. Jimma keessatti Sheekh Ahmad Siraajii wajjin dabalatnee hedduu dubbisaa turre. Kana gochuudhaaf immoo kaka'umsa guddaa kan ta'an obboleessi keenya Gazaaliin Shihaabuddin warri walii yeroo dheeraa waan kana mari'ataa turre ni jiru. Kitaabolee kan nu kennanis akka Abdallah Ahmad obboleessa Muhammad Ahmad as keessa jira. Kitaaba baay'ee kan nu kennaa turani hundi jaraatu galatoomanu. An wantan jedhu kitaaba kana dubbisaati hanqinaa fi qaawwa keessatti argitan yaada nu kennaati deebifnee sirriitti haarassinee waan gulaalamu gulaallee barreessinee
kitaaba siinee soofti koppii isaa yoo firkan keenyu akka dhaloonni Oromiyaa guutuun seenaa kana sirriitti dubbisu goona. Garuu dura marsaa tokko sirriitti edit godhamee komentiin dhufu hunduutti fuudhamee wanti fooyyeffamee sana booda dhaloota guutuu biraa ga'u ammasitti hardi koppii namni dandeessan hundinuu sirriitti dubbisaati yaada keessan nu gumaachaa isiniin jedha. Galatoomaa ulfaadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.